Yaa ilma koo maaluma rabbiin tibu timbumaa fi garaa baatan irra si kaa'e. Gaafana na fuusisii kee na fuusisuu diddee. Yaa iyyoo maali? Farda kan dhiisuu diddeeti isaanii hojjetti. Moolatu barbaada. Yoo kanatti hin kaane gaafa maalii isin Amma jedhe. sikkoo sikkoo ati. Seera kan. Amma hoo akkattiin gataa yoo gattee. Ummaa taate. Ummaa waan taate. Yaa ilmoo too. Yaa ilmoo too. Ummaa tee waan Yaa taate. ilmoo koo. Yaa ilmoo too. Ummaa waan taate. Maal jette? Ummara dhukkubaa. Hamtuun siin tuqin otoo nyaatiin nu nyaachifte otoo dhugiin nu Maali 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 maali? Ummaa naa waan taate. Maali nagaa maali? Waan taate ummaa tee. Maal taate? Akuman daku ayo. Ayo akuman daku desa. Maali? Ilmaan koo. Yoo. Hassano. Ahmadu. Yoomma. Abdurrahmaana. Muummakko. Aroontiin isin yaameef. Wanti guddoon isin yaameef ilmi namaa kun du'aa jira jiru jira. Abbeetiis abbee gaafa dur nama barate dhiira namaa yaaddu kabajaa dhalaa qabu ture. Kunoo akkanatti alagaan fuutee beeraayee kuchiistee isin kana nam shan irra naqee qoraan fottooysee isin gurguddise. Darbee agami kortee koffee agam buutee nu jechaa bineensaaf lubbuu kee kennite dudii qoraan si baate har'aa forfaatu nu yaasi dhaqqabni ayyoo homaan taatu. Saniifuu jabaadhaa baradhaa. Ani waan takka boraatii tana isin ol fuudhuudhaafan isin hin qudhu ilmaan koo ammaan lubbuun jiru jabaadhaa naa baradhaa mataa keessan fooyyeessaa mataa keessan fayyadaa abbaan keessan nama barate doktara ture arra jireenya keenya kana ani nama baadiyyaatiin ture barnoota hin baranne waan takka hin baranne ilmaan koo waan takka hin agarre. Ayyee abbee akkasi fuudhanii kunoo dachii samii nu godhanii achii kunoo du'een isaatii fi jiruun isaa natti hin dhufne. Ayyee rabbiin gaa umrii tiyya naa dheereessu isiniifi. Yee. Naa jajjabaadha. Ilmaan koo obboleessa keessan guddaan bahar eessa kute? Magaalaa keessa gabbeeti waan agarre. Maayyee akka abbaa kiyyaatti na kuchiisan isaas. Laa Ammuma godhee. hin kuchiisan akka abbaa Amma geenye keessanitti. irraa karaa kunuu Hin itti maal kuchiisan maal akka abbaa keessanitti. Kun dhufee Bahar Abbaan hoo isin duraanii hoo? Dalagaan hoo maal asii gootan? Ilma koo. Kottu kottu ta'e. Taa'ummaa biraa. Dhugaatii jamaa isin taa'u. La la la. Yaa bahar Akka abbaa keenyatti Ayyoota obboleessa ijoollee tana hundarra guddaati. Adab baradha hojjadha namni jechuunii qabu. Yee isin sii yaa ilma koo maaluma rabbiin timbumaa fi garaa baatan irra si kaa'e. Gaafana na fuusisii kee na fuusisuu diddee. Yaa Yookaan iyyoo tamboo maaliin fuudhaa. si fuusisa duba. Qoonqoo garaa keetiitu takkaa biddeen tokko guutuu hin nyaanneeti. Qini qinittiin kabala kabalattiin Luttiin duraa dhiisi amma cinqii tana hin dandeenyu ijoolleen isaa deemtee barattuuti. Taanis boodee ma baradhaa isin. Dalagaadhaas dalagaa karaatti hin dhaabinaadha. Dhaabbadhu dhaabbadhu mee ilma koo akkanan jiiniiti akkanan jiiniiti akkanati. Ayyooti muka abaarsaa kan ofirraa darbe kaa maaluma kanuma xuuxaa. Kanattiin idaadhaa'u ta biraatiin itti idaadhaa'u. Yaa Yaa ilma koo. obboleeyyan kiyya dhiifama naa godhaa ittiin dubbadha. Bahar keenya ummaa teenya tan akkanatti afaan hin jirtatin sin jechuullee egaa silaa sumaan nu gorsa dhiite ummaa tan afaan akkanatti hin deddeeffatin irraa dhaamtaati yaa xiqqishoo. Wafa akkamiin deddeeffadhee midhaabi nama na nurraa jee. Aboo gad dhaabbadhuu si. Mee dhaabbadhu. Baradhaa ilmaan koo osoo isin jidduu jiru walitti hin dabarina. Ijoolleen nama barbaaddee akka akka Wanti akkana suuraan sareen irraa baateef yaaboo isin guddisuu jecha. Abbaan keenya guddaa si Abajuma kiyyaaf akka na dura si jala walitti laallan dabartan isin. Nama hangamni keenya si jala laallan. Kanaafuu Isin paarlaamaa irraa anarratti taa'u jirtan na fakkaatti waan. Lama miti yaa Paarlaamaan hin Abbaan keenya jirtan ummati nu isaan koo. dhiisee nu bira amrii ta'e rabbiin isaanii araaramu. Nuti akka abbaa keenyatti bakka si buufannee si laalla ija abbaa keenya laaluun si laalla. Kanaafuu ati ummaa teenya nu jabeessuu Oo qabda. ija Ummaa ija teenya. Qabdee daroo kabajuu ija qabda. hangafa ta'e isinitti iyyoo na laaltanii an akkanatti fuudha dhabee saree ta'e deddeema. Kabajaa qabna. Sangaa yeroo adeematan. Anaatti ta'e qabaa. Haamee deema isin amma waan isin jettu dhaggeeffadhaa. Amma nuti barumsatti waan jirruuf jecha cinqee isaan hin dandeenyu yaa booyitii. Waa hoggaa nuti dhufne gammachuu nu gaggeessi. Gammachuu nu geggeessi. Ummaa teenya nu duratti hin loliniini. Nu duubatti hin loliniini. Nu jabeessi. Amaanaa si dhiisuu inni yaa Amaanaa sitti hojjetan. dhiisanii ummaa teenya nuuf jabeessi. Obboleessa Hanga keenya, inshaalla obboleessa keenya nuti kan barannee gaafa nuti sadarkaa tokkorra geenye inshaalla ummaa teenya tana bakka tokkorra nu Har'a geessina. qofaa iddoon tallee itti ka'eeti aan dhiisin naan malee. Inni Dhiisi ati ammaan tana ittiin kaasini. Dhiiba kanan dhiiftu. Yaa san koo. Kenna rabbi jabeessi. yoo Yaa boomisiyyoo kanaas gurbaan kun na jalatti raarsi haa ilmaan koo mala malaame. Ummaa hin sirratti dubbanne waliin dubbatu dhiisi haala. Mucaa kana ajjeese miskiinticha yoo haadha isaa. dabaree. Mucaan kun obboleessa keenya kana utuu Ablee ture nama walitti ilaalee ummaa ta'ee lafaan ta'e. Inni kun quxisuu kenna. Obboleessa nurra xiqqaatii. Obboleessa nurra xiqqaatii. Amma nuti Guddisuu qabdu hundi karaa barnootaa kanatti barumsa yaana. Nuti yeroo qabnu yeroo Na qabnu. dhagaa yaa ilmaan koo. Mucaan kun miskiina. Firaa aboo teenyee gargaaruu uumama teenyaa hoo. Laa Laaboo deemaa baradhaa. deemaa baradhaa. Guddiftii asiin nu geette sadarkaa kana Hajii gaa eeguu deemaa baradhaa jecha amaanaa sitti Isiniin haa taatu. keessaa ba'uu barbaadan. Mucaan kun anaachaa barnoota mureeti. Barnoota Awwa. barachuu dhabe. Nu Hiriyyaa isaatii gattee Nu kaasa- anarratti hafeeti. An akkamittiin xixiqqoo tana jala jabeessaa deemu jira. An ammoo siin if jala na jabeesse jeetiin isaan kan if jala jabeesse. Gaalli hiriira duraan laallataa jira. Nu eeggadhu. Ummaa teenya ulfaadhu kabajameeti. Hoogganaa kee jechuun isin kabajaa Ishaan isin kaayedha. Kana barnoota deemu. Nuti barumsa jirra. Sababiin nu qabu obboleessa. Deemaa gara Dura gaafa roggaa siyyaatu nan dhiisu. Yaa waan akkasitti dubbatu sitti hin jira. Dhiisu Ummaa teenya. Imtihaanii. Yaa ilmaan koo. Yaa ilmaan koo. Rabbiin isin haa milkeessu. Yaa ilmaan koo. Rabbiin isin haa milkeessu. Rabbiin isin haa milkeessu. Ummaa teenya cinaa dhaabbatu. Ummaa si cinaa dhaabbatu waan si gargaaru. Waan isin si ergattu irraa san dafii bakka Ittimtanii Natti hima, itti hima. ittimtanii Deema natti hima. Yaa ilmaan koo. Ati bakka ummaa nagaatti. Yaa ilmaan koo. Khayriin isin haa qunnamtu. Seetuu Khayriin isin haa qunnamtu. Kanaafuu amanti bakka geenyu nu jabaadhu uummata keenya cinaa nu dhaabbatu waan ati Ilmaan abbaa caalu rabbi isin haa godhu. Ilmaan abbaa caalu. Koo ilma koo na bira. Koo na bira. Ayya uummata keenya jabeessa nagatti. Ayyee nagatti deema. ilmaan koo. Barnoota jabeessa. Ayya ayya uummata. Barnoota jabeessa ilmaan koo. Nagatti uummata. Tun siin tuqin otoo nyaatiin nu nyaachifte otoo dhugiin nu obaaste ayyoo. Mee Nagaame. Har'a muumma keenya na rifachiisee baruu jiru akka ajaa'ibaa na rifachiise. Baraan hedduu takkanatti. Uumaa amaanaa irra dhaabnee deemnu hundi akkanatti lolaan akkamitti akkana lolaan hin beekne. Gorsinee bira dhufne dadhabne obboleessa keenya kanallee wanti nu gorsine dadhabne. Amma nutummaan haxannaalee waan bakka guddoo dheenee keessaa baasuu qabna. Isuma kana hoo rabbiin if haa beeksisu. Rabbummaan waa nu laffisu sumaayyuu mee rabbummaan haa beeksisu. Ammoo gorsina nutiin kuni isarratti dhalannee. Waraanni keenya egaa karaa kutan waraanuma keessanii waraanna irra walitti qabattee Akkaan isaan baatii 9 gara baadhadhee dhalettiin baatii 9 gara baadhadhee si dhale. Ati kunoo garaabaa qiyaamaa tanaa fi tamboo tana cafaqachuu malee. Ayyo. Anin si biraa qoraanfattu isoti takka haadha too siin gargaaru. Waraanni kee kutte gamoo gara quraanaatiin Rabbi si haa qajeelchu. Yaa Bakar koo Rabbi si haa qajeelchu. Farada kana dhiisuu diddeeti isaanii hojjete moonatuma barbaadda awwa. Yoo kanatti hin kaane gaafa ammaa dhiisin Awwa ati siqqo siqqo ati. Seera godhi. Amma booda akkattiin gattaa yoo gattees. Hamtuun siin tuqin otoo nyaatiin nu nyaachifte otoo dhugiin nu obaaste ayyoo. Yaa seeraa qaallichana. Ati rabbiin si jallise. Anaa Ati jallaadha. rabbiin si jallise. Rabbi si haa jallisuuti. Ati rabbiin si jallise. Deemsi. Aboot. Taa'ee yaayyoo. Aboon irraa deemi. Mee hiiki. Aboon irraa deemi. Fama. Kottu mana beeti. Deeminarraa. Ayyoo. Gaduma baataayyee. Taa'ee ayyoo naa jecha saree taate. Taa'ee ayyoo. Amma Taa'ee. haateeti manan suntee namni naan jaati. Si galteemi. Ayyee. Isin lachuu qabu qofattiin isin Ani dhugaa. Shaaraa tana gaduma. Aboo shari'aa adaraa seeraan Obboleeyyan tokko yaa dhufani. Si jaaraa tana hojjetti isin dhudhaamse. adaraa seeraan irraa gabbee. Aboo deemna irraa gabbee. Hin ba'u. Bahina irraa dullachaan. Bahi ba'u. Ati akka kiyyaatti dulloomte teetiifuu qororoo itti. Muka zala muka gaddaafaa kanaaf itti Qororoo shaaraa tayyoon gad sin baase mana kana gurguree ni gartan booda mateesi. Aboo barsi malee silmaan hore. Ni gartan ni baase. Taayyoo hogga taayyoo taayyoo. Ma. Inni isaa. Kanamoo anumatu meekkee oqa boobar dardara gaacheenaan horee jiraane. Maayee. Warra mudhiisa kutuu hundaan hore. Aboo sittiin qaceelcha waraana kiyyaafi yoo dardarri kiyyan marfan quraana kanarraa. Ma. Aboo siin agarsiisa. Ummaa taate. Ummaa maal taate? Yaa ilmooto. Yaa ilmooto. Ummaa tee maal Yaa taate? ilmaan koo. Yaa ilmooto. Ummaa maal taate? Umaan taane. Kuni maal? Umaan taane ayyo. Umaa Ummaa yoo ta'e taa'e koo taa'e. Ayyo. Ummaa koo taa'e. Ayyoo kana moo. Ayyoo kana moo. Ilmoon takka abba caalti takka abbaa sanuu ni dhaalti jaan. Kana ilma abbaa dhaalu isaa rabbiin naqqaddare. Isa ayyoon boo'e. Wayyoo taate bakka bala jala bakka abbaa keenyaa buufannee eenyu bakka harka hin tumuu eegale. Dhiis dhiise ayyoo rabbi qajeelcha. Dhiise ayyoo. Ummaa tee maal taate kuni maal? Dhiise maatii miti. Ummaa. Ummaa tee. Hin beeku nama gorsinaa nama gorsinaa. Gorsuu qaba malee nu Hojii manatti akkas bare na dhibdeeti gaafii wayii. Eh, Sibira fida jedheetumaan fakkii ati fakkeenyuma naa dalagda egzaampilii anatti achi booda dalagata kinoo gaafii 13ffaa tana. 13ffaa tana laale amma na dhibde kalkuleeshinii kana hedduu takka na ulfaate fakkeenya na agarsiisa. Atis tasiribdees. Dawaluufi haa dhufani. Barumsa waan barbaaddu duute. Maayee. Ummaan bo'een taa'e. Maayeen bo'een. Umma. Wallah rabbii kiyya nama hin jiru kun hin ummaa deemaan taa'e. Umma. Way ummaa deemaa. Ummaan bo'een. Umma. Taa'e ayyoo khayruma. Maayeen bo'een gaa. Taa'e taa'e ayyoo. Taa'e Ummaa ayyoo deem bo'een. khayruma. Maayeen bo'een ummaa deema. Taa'e taa'e ayyoo. Taa'e ayyoo khayrumaa fi. Way obboleessa kiyya way obboleessa kiyya. Taa'e ayyoo. Nu dawwaluu haa dhufanii obboleen guddaa. Dawwali baay'oo dawwali bisaan malee maaliin qaba. Hin dawwalu. Dawwali. Hai hai haasanoon kee dawwale. Hasan dawwaleera. Haasni jedha waan jiru gaafanna. Haa bibi. Hasan akkam nagaami? Jirta? Nagaa jira nuti illee alhamdulillah akkam isin? Ummaanuu nagaa? Akkam jirtu ummaa hin teenya? Ummaan fayyitee jeemee gaafadhu. Fayyitee ummaan akkami mee akkamitti cabee? Ummaan jirtuun ee ani waliin jira obboleeyyan kee waliin xiqqoo Qaxannoo jira xaxannootti jirra. Ayyee. Dubbisi. Halo. Alo. Alo umma keenya. Maal jettee? Ummaan kuu jira dafa kottaa zindinuu haa fageessina. Ummara dhukkubaa. Amma rakkoo jira. Maal taate? Amma dhukkube dafaa dafaa kottaa ammaan tana. Ayyee amma kottaa. Ammas moo? Dhufne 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 ammaan tana dhufna obsi. Ummaa dhukkubee. Dhufne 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 nagatti. Ummaa dhiigatu fayyaa. Garaa kee hidhattee dheebuu beellu baastee akkamiin si deenaa si lubbu bullee akkamiin si deenaa si lubbu turre. Maali maal taate maal? Ummaa naa. Maal nagaa maali? Maal taate ammaa dhiirotoo. Maal taate? Maan taane maan taane eeyyuu. Dhiigaa ture beessa dhiigaa ture Ammaa dhiigee rabeelaan ayoo isin taate. Maan taane eeyyuu. Egaa isin kuttani bakar keenya. Maan taane ilmaan koo tattaa. Egaa isin kuttani bakar keenya ta'eeti. Laalaa ilmaan koo Amaanaa jinnii biraa deemnee akkanatti. Maal eenyutu ture? Barnoota inni yaanaa Bakar keenya ta'e. Haasama keessanaa haa haa haa. Tattaayyoo maan taane eeyyuu. Guyyaa kana jinnii biraa deemuu baannee Akiman dhaqu ayyoo. Ayyoo akiman dhaqu dhiisa. Yaa ilmaan koo. Naa jiraachuun bareedduudha.